Lammaffaa taatee fuudhamuu hin jaallatta namni sirratti dhufuu immoo hin jaallattu. Maal jechuun of of jaallachuun akka kanaa maanni? Chaansiin si tolee jenna yaa dubartii yaa aayyo yaa haadha na deesse. Yaa haadha ilmaanii. Yaa ilmaanii immoo. Chaansii kee tolee nan dura heerumtee bara. Rabbiitu chaansii sii kennee hiree sii kennee nama gaariitti si qabee nama hamaatti si qabee utuu akka biraati. Si qabeennaan hiree argattee carraa argattee nama gaariirra buute yookaan nama taanirra buute hin fatanamte yookaan nama hin taanirra buute. Buuteetiyyee dura buute malee nama tokko caalteetii miti bara. Nama tokko caalteetii miti lubbu jedhi lubbuu kan kee qabuu yaalii godhi maaliif jennaanii ati of qabuu dhabuudhaan seerri rabbii waan ta'uu hin qabu sharafamuu hin danda'u. Achitti uffatta shadhu jechuudhaaf hin jedhe. Ati dura buuteeti haadha manaa taateeti malee utuu silaa ati lammaffaa taate immoo hin fudhattaa bara. Lammaffaa taatee fuudhamuu hin jaallatta namni sirratti dhufuu immoo hin jaallattu. Maal jechuun of of jaallachuun akka kanaa maanni? Maal addii kana of jaallachuun maal? Maal ibboo? Ilaa ofii keetii namarratti dhaquun rakkoo hin qabu. Namni immoo sirratti dhafuun rakkoo qabu. Iddee keessa sana of ilaali.